Intala ijoollee dhiiratti garaa jabaattu sana torban sanbata duraa kanan dabarsin, yaa gooftaa. Bannatachuu warri dhiira emel jettani. Intala ijoollee dhiiratti garaa jabaattu sanaa bannatachuu sagalee keessaniin dhaga'amu maal haa taatuu jettani bannatachuu. Bannataachuu saaksii chiikolii keenya akkam godhu nu toon gubaanne. Akkas jettiin, maaloo ani akka dubara tokko tokko si miidhuuf sittin dhiyaadhum lubbu saksi jaratti baate. Dhiiraatti siquu hin jaalladhu, ati garuu maalin na tuqxee saaksi jaratti? Si malee dhiirri biraa durba natti fakkaatu. Sin yaadeen buchururu koo saaksi jaratti. Kottaamee dhiirochee ifaan dhumee ofirraa. Bannatachuu eelaa obboleessi sun kaayii dhaabadhume. Eeyyee, sagalee kee ol kaasi nan badee jedhime. Nan badee jedhii ammaayu nan badee. Maaliif baddaa? Bannatachuu anoo beeku. Hafuuraa buddeena nyaatu Waaqayyo sitti hin dhiisin bannatachu. Hafuuruma buddeena duwwaa ganama bahee buddeena nyaate, guyyaa misaa meegee nyaate. Dhumaa galgala hiraatii nyaate ciisuu hoo Waaqayyo sirraa hadhahu. Maal ati ameen jedhi bannatachuu. Buddeen akkas hin tahina bannatachuu. Sibilaan bara baraan minzee turraa deema. Deeggartoonni Askaalech humna Manchester United ittiin qeexxaan hin qabdaan Champions League 0. Gidduutti ergaa dhufee kennamee harkaa keessan waggaa dhufu makinaa bittu utuun hojjetin. Maaliif akkas taatu? Utuun hojjetin moo akkas taatu garuu maayinni? Akkas hin ta'ina bannatachuu akkamitti utuun hojjetin makina bittuu, harreeyyuu hin bittuu, lukkuyyuu qircaa qalattu.